Eeyyee dhugaatiiti. Nama alaa dhufes akka nu kabajnu kan ajaju abbaa bokkuu. Oromoon dhagaaf jaalala malee Oromoon jibban beeku. Eeyyeen Oromoon jaalala hammateetu itti qaba isa alaa dhaadheeffatee eebbifatee Oromoon faana tula. Dhaadheeffatee eebbifata Oromoon faana tula. Wallaahi billaahi jedheenii tagan. Sabni koo qabu hammeenya akka ilkaansaa adii keessis qulqulluudha jedhee qoma dhiibaa kananii raddaasa. Bishaan yoo gaafatte aannan si hoo'isa. Aannanii salphaa kuni maal waa qaba? Oromoo biratti beeloytu kan saasiif kan na ofiisaaf agabaa Oromoo garaa bal'ataa hin beeku hammeenya gatii namaan beeku taanaan akka nama garii kootu Oromoo raabala. Gatii namaan beeku taanaan akka nama garii kootu Oromoo raabala. Yoo bita nama waa'ee Oromoo himu seenaan baay'ee hamaa. Tarii gaaromini danuu kun keessa isaa dhufe laata? Keenya burraajiidha himuuf ni ulfaata. Oromoon ilma namaa qabeenyaan hin badaa'u. Nama ta'uusaa qofaan kan gola namaa oolu, kan tola namaa oolu. Dhugaatee jedhamee Oromummaan namummaadha. Mallattoo nageenyaa gaarominaaf jaalala malee kan hin qabne ammeenya. Namummaan tamanaa sin gaafatu qabeenya Oromummaan namummaadha ragaan sirna keenya. Kan jechoonni kun hin galleef ammumaa siin hin jiru. Dammee itti himi kan galuuf aan seenu. Dammee itti himi kan galuuf aan seenu. Gartee yaasiifan koo arrabun deebarti ulfaataa. Daddalteen galtuuf gurraa ulfaata. Aboona dhageessanii Oromoon jibbaa miti jaalala barsiifata. Kan ofii dhiisiifi kan alaatuu ni hammata. Sirni isaa nageenya hin beeku hammeenya. Mee waas gaafadhu naaf deebisaa laata? Isin kan daawwatu qofa miti hunda namaa ilaallata. Oromoo fakkaattanii yommuun isin ilaalu. Lallabaanatti himaa sirna Oromoon ittiin bulu. Lallabaanatti himaa sirna Oromoon ittiin bulu. Waayee waan qajeelanii waan kan sirna isaanii waaqaa hin qabu. Keessumaa kan dhaloota hammaa kumaatu hangalu. Tarii of deeggachuun dhaloota kun of tuffachuun dhaloota kan natti fakkaatu abbootii keenya biraan akka rakkoon jiru. Ni dabalee anoo dhabamuusaa yoo raajiina taate dhaloonni of dagatee manguddoon seenaa irraanfatee maal salphate dhaloonni eenyummaa maaf jibbee naaf ni kaadamee dhaloonni maaf obsame naaf ni kaadamee dhaloonni maaf obsame. Kana isaanii wayii isatti of dhabuun nu baasu nuun kan wal jabeessu isa karaa jabeessu kan karaa deebisu. Bifa malanni ta'u isiniif balleessuuf mee waa'ee Oromummaa irraa waan isin yaadachiisu ni beektanii jecha Oromoo jedhu kana hiikeessa Oromummaa jechuun ta'u natti maagawamsa. Dhugaa dubbatte dammee wanni kun numa jira. Anu yommuu jee ofiin baraa seenaa barreeffadhu abbaa korraa abbaa afur shan natti mee'usa abbaa abaaboyisaa. Duuba haala kanaan akkamiin dhaloonni of hin daganne abbaan ilma dhalee ofi qabee seenaa keessa ture yoo hin barsiifamne dhaloonni of hin beekne akkamiin of hin dhabne dhaloonni of hin beekne akkamiin of hin dhabne. Kanaafuu beektuu laata garagaafina Oromoota heeraaf sirni isaa daran ammoo aadaan isaa baay'ee namatti ofin nama harkisa. Aadaa guddaa qaba. Dhaalmaa abaabiilee dura kan dhalaa fi dhiiraa duraa fi daldaraa. Kan duraa uffanni saddeetaa qarmaa fi hundaara kan dhiiraa martoodha beellawnis hundi irraa miidhagina isaanii irraa osoo laaluu hundi dhagaan gadi. Oromoo jechuun nageenya, Oromoo jechuun qulqulluudha. Oromummaanis ofummaadha, Oromummaan eenyummaadha. Oromummaan jibboo jaalala barsiifata. Kan ofii bira kutee kana
Oromoo dabarse yoo birraan katame bara afaan Oromoo dubbachuun maqaa yakkaa yaamame aadaa ofii uffachuudhaaf soora qawwee taane aadaa ofii uffachuudhaaf soora qawwee taane. Sabaaf duudhaa qaba xiqqaa guddaa irraa qarooma isa durii jalqaba irraa obsiisaas guddaa obsiisaas guddaa dhiqee akka gaaraa beekumsa barbaada biyya hunda joora beekumsaan baradhaaf obsa barataan jirraa osoo barumsaaf deemu diinii dhufeen jiraa haati mootii hidhattee ofii shebbeen olchee isaan barsiifattee dhufa isaanii osoo eeguu du'a isaanii dhageetti imimmaan akka galaanaa isaa garroofte imimmaan akka galaanaa isaa garroofte. Harbeen Oromiyaa imimmaan hin haqanne duutii irraa dhaabbattee ijji ishoo hin qorfamne dhihuma kanatti garaa gaaruu jedhamte yakki keenya maali? Maali? Maaf kun hin dhaabbatte? Tiraan tajaajilee namaan hin daganne galanni rabbiif qeerroo haa ta'u dhiiga eegaluu deeffanne garuu madaa qabnaa kan yoo hin fayyine ciramaa taafarmaa keessa koon raafanne ciramaa taafarmaa keessa koon raafanne. Gaafii si gaafadhaan deebis tallaate. Si gandolaalaa jiru qofaa miti hunda namaa ilaalu. Kan nama sirraa ajjeesa kamiin halluu baate. Xiqqootti si. Ani Oromootiin jechaa kan maqaa Oromootiin jiraattu maqaan Oromoon kee Oromoon oolattu Oromummaa maqaa qofa miti gochaanis kan ilaalamtu aadaa duudhaa safuu akka qabu osoo beektu kan Oromaan bitattee kan kee fakkaattu Oromoo ta'an malee Oromummaan qabdu Oromoo ta'an malee Oromummaan qabdu. Ilma hundeetiin innis Oromoon yommuu makaatti godhatu. Oromoon fundoo irraa baasee kan hin godhatu. Karaa jeessuun maqaa haa jiraatu kan nama irraa jeesanii kan laaqatu. Fuudhee immoo godhata miti hanaa'ee irraa akka immoo isaatti kaayyata garaara. Oromummaan garuu akkuma hundarra kan lafa argee ibsuudha karaarra dhimma miti inni dhimma Oromoorraa dhimma miti inni dhimma Oromoorraa. Biina jee natti fuudhee bilee badeessuun cabatee kola. Oromoon lallafoota araaratti amantii yoo akka jaraa wal galaafata jetti diina jettee himattu ofitti hammatti qabeenya tokkurraa isaafis kanniti qabeenya tokkurraa isaafis kanniti. Ilmi isaa jalaa hin barbaadu kan safuu warraa eegee aadaa fuudhaa biyyattii kan hunda kabajee fuudhe akka aadaatti dhaadhii warraa keessee dhimma guddaa. Oromummaan kana jarri kijiba dukkaratti waan nuti hin qabneen maqaan xureessiti itti ishii haa baqu akka jireenya isaaniitti itti ishii haa baqu akka jireenya isaaniitti. Oromummaan kana yaada biraa of keessaa qaba. Oromoon akka